ifama wajjin ujoolleen keennaa warri koomentii jalatti koomentii bilaasha malee mallaqaan dolaara jaha baasuu hin dandeenye pilis yeroo nuti hajaa obboleessa keenna baafne deebi'a dhiifama wajjin gidee taaptaabii kottaa ishii gidee taaptaabii na fayyada. Amma intin waan jedhu tokko mooraal mibbaal na garaalle yoo godhullee baatte yoo waa gargaarullee baatte mooraal mibbaal na garaalle yoo duun obboleessa keetillee si gammachiise kophaa mana cufadhu gammadi malee ija isaa duratti diinummaa kee agarsiisin sinii galee. Gaarii miti. Kanaaf koomentii isin jalaa hidheeraa. Koomentii isin jalaa hidheeraa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtu ilmaan Oromoo kan idil addunyaa irra jirtan mi'a subscribe gootu. Thank kan idil addunyaa irra jirtan yoo akkuma beekamu obboleessi keenya Abdii Muktaar guyyaa kaleessa karaa Facebookatiin karaa YouTubeetiin dhaadataa ture. Dhaadannoo san keessallee laayiv illee waraabee ture. Karaan karaa dhaloota qubee taa jiraatti fakkaata. Bikoos anamma osoo abdiin haarawa bismillaa jedhee baay'ee na dinqaa. Garuu mootuu na dinqu maaliif jennaan xiqqoo namni isarra jabaara jedhamuyyuu namni waan amantii abbaa amantiitti jedhiin tokkoyyuu dheengadde akkuma argitan shuquxii ofitti qabaa ture. Jireenyi itti wal fakkaate koppii godhuu danda'a. Namni yeroo baay'ee jaalallee lamaan jaarsaaf jaartiin mana walirratti gubuu isaa rafu mana irratti gubuu zayitii walitti naquu dawaa hantuuta dhuguu kirarachi dhuguu duruma jira rakkoo garagaraati. Amaanaa nama bira kaayattee amaanaan sun yoo si jalaa nyaatame uf ajjeesuun qabeenyi guddaa yoo si jalaa bade alla wayee addisa adeelam. Silazi homa duraan ture homurroon hawaasa keessa ture ammaaf obboleessi keenna abdiin kunoo dhufeera. Reedii wajji turanii wajji bulanii wajji oolanii ani guyyama kan dhaqe arge because an sa'aatiin kiyya sa'aatii warra Ameerikaa kana halkan asii taaptaap naa godhaa jechaa bula yeroo warra Ameerikaati halkanii guyyaa rafa gizee ijoollee asiiti guyyaa ana halkanii reef gizee ana garama jara galgalaa yoo wal agarre waan namni waan hubadhellee jira lamaan ni nyaama ammaa. Hin dhufne warri kalee beellama seenan jaalalloo ittiin dawaltu. Itti dawwala akkasuma na. Itti dawwala. Leensa. Inni ilmoo kophaa ofii guddifatu of ajjeesu ati maa ofiin ajjeen kajaartii baay'ee qabu. Inni ilmoo takka irraa du'anii waamee akka irraa du'an ilmoo fi jaartii lama irraa du'a. Lubbuun garaa nyaatti. Baay'ee garaa nyaatti malee ganaa seenaa dalaguuf deemaanii hin qalladdaati. Dhageettan ka gurbattii waan jettu. Ante warri kalee waadaa seena hundi isaa baqata jalla. Hundi keessan seena waan tokko tokko irraa haasofna. Kallattii jiru haasofna. Dhugaan jirullee maal akka ta'e haasofna. Namni baay'een yaada mataa ofii ibsachuu fi waan itti fakkaate haasofu malee hin beektaa. Sooshaal miidiyaa kanarratti namni waan barbaadu waan faalladha malee waan kallattii miti waan dhugaa hin barbaadanii. Garuu dhugaa fi wanti dubbatamu baay'ee adda fakkaata deemaa jira natti fakkaata. Waan sanirra illee naasofnaa akkasumas immootu warri kaleessa waan waadaa adda addaa seenin jira. Waan gochuu hin dandeenye tokko illee haasa'uun xiqqoo nama qaanfachiisa. Wal qaanfachiisuun gaarii miti. Kanaaf warri kaleessa jirtan dhiyaadhaa isin fakkeenya taatanii akka fakkeenyatitti sana booda inni namni biraa immoo waan jirutti deema jechuudha. Kanaaf namni warra akka Iluu, warra akka Ziizoo, namni hundi keessan dhiyaachuu danda'u qabdanii yookaan immootu akkanumaan wal baxabatuun gaarii miti. Namni keenna miiraan masakama. Na argii fa'atu baay'ata miidiyaa kanarratti yookaan immootu wanta ta'ame san irraa akkamitti qoodan argamne bakka saniin mul'anne waan jedhu qofa malee namni dhugumaan namummatti dhugumaan quuqama qabu muraasa.
dhugaa rabbii walitti bu'uun firummaan kutu jechuudha. Namni keenya maal jaallata? Ajandaa uumame irratti fayyadamee, irratti qoosee, itti booharee, itti bashannanee, faallaa deemuu malee dhugaa jiruu fi haqa jiruu fi namummatti hin amanu. Walsoo buun gaarii miti. Wallaahi wabbillaahi ana isinitti hima. Namni keenya daqiiqaa takka si faarsee daqiiqaa lamatti qeeletti si darba. Kun immoo dhugaa jiruudha fudhadha. Kanaaf koottatniin waan jiru waliin haasofne dandeettan itti deemna dadhabdanii immootu jala haftanii jechuudha. Jirta. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Wallaahi nagaa fayyaadha. Baga jiraattan yabboo hedduu galatoomi Dr. Asli. Akkasuma gooticha keenya Ridi atis baga jiraatte. Tap screen godha guys. Abdi Mukhtar baga rabbirraa sambise. Jechuun haalli yeroo tokko tokko haalli jireenyaa fi wantoota tokko tokko xiiqii keessa nama na galcha. Garuu hundaafuu baga rabbigaa lubbuu tan ta'e si baase namni tokko tokko qoosallee godhee akka adda adda taasisuu danda'a. Garuu ani wallaahi hedduu rifadhe waan san irratti jechuudha. Yaa waa hedduugaa beekamaadha. Hundaafuu ati baga rabbi si baase siin jechuu barbaada mata duree dursu. Mi'a baga jiraatte uummata keenya mee jaalalloon faallin haa dhufani. Injira warri galeen dagantaa qabe tokko jirootu jiru. Eenyu fa'a warri galeen sagantaa qabe? Jaalallooti wanti ziizooti dawalee dhufu. Yoo akkas godhan beekuun itti adda oolu ziizoo iluu fa'a ayuu dandeessan dubbisa. Iluun laayifii. Iluun laayifii gubbaa jira. Laayifii irraa baas mee lammi itti dawwalee turuma ba lammi kol ziizotu ni deebi'a. Reedii yaadam abdiillee baga rabbi lubbuu baasee reediin ammoo qabsoo cimaa geggeessin hagammatti lubbuu isaa baraaree manasatti qabee yaadan waa hundaan bira jira. Galata guddaa qabdaa maqaa uummata oromootiin galatoomsiin jenna. Kaleessa asumatti mana asili dubbannee turre gurupii ijaarrannee namoota agartee gargaaruudhaa fi isa kanallee fedha qaban namoota amannuu fi abdannu gara gurupiitti wal ijaarree haala saniin irratti mari'annee gurupii keessaun waan godhuu qabnu goona jennee turre. Eegas gurupii tokko ni uumnee ni mari'annee iluu. Ziizoo ana ijoollee nama hedduudha muraasa haa ta'u nama akka barbaannu sanitti walgahiidhaaf sa'a beellamannee hin arganne. Har'a guyyaan beeyta wiikeendii. Xiqqashoo mooshinii keessa ture aga dhiyaat waraan dhufu ijoollee biyya Arabaatirraa yaada funa qaba. Ijoolleen biyya Arabaa kun miskiina ba. Amma bakka isin diyaagooraan haala mijeessa ijoollee biyya Arabaa keessaa baafnanu rakkoo qabu. Haala akka malee. Dattara siliifama eluu bilbila eluu illee dhufu jira. Fayyaa. Jira alhamdulillah. Maayet. Abdii baga rabbi si baasee obboleessa kennaa waan qabnuun si waliin jirraaf shiirsiin jedha qaarii kenna. Yaadina isheen wanni tarri hin jiru wanni marti niyyuu ni tara. Kunillee fataa nama waan ta'eef ayizooyin jechuu barbaadu. Jirtaa bulloo kiyyaati. Naalillahi naalillahi jechuu. Sarfadha inni taroo tuni gidduu sagale kiyya dhageessu waan miira keessa galte. Lubbuu namaa sitti qoosa? Akkamiin namni osoo namni lubbuu keessa jiru miira keessa galte yaa? Subhaanallah. Koomentii isinirraa banaa afaan koomentii isinirraa banaa waan badaa miira namaa tuqu moraalii namaa tuqu yoon barreessine isinirraa bana. Isinirraa banu? Koomentii badaa isinirraa bana. Itti fufu jaalalloo itti fufu bakka dhaabbatte irraa. Dhiifama iluutu naa deebisee duuba kootu jedheen innis gaa dalagaa tokko xumuree dhufe jedhaan dhufaa.
nuwonna itta asli yonni ergaten Baay'ee jamaadilleen dhufa bareeda. biizulleen dhufa duuba Okay, akkasitti bareeda. mari'annee gruppii wal geennee namoota muraasan mari'annee arra immoo biyya alaa kana wiikendiidha namni egartee guyyaa beellamannee sila keessan waan xumur xumurree garana dhufu qabnutti namoonni garii shaappi jedha maarree jedha wiikendii maatii waliin xiqqoo yeroo qabaata kana kanarraa kan ka'e nama guutumaan guutuutti hin arganne haa ta'u amma waan asirra godhuu qabnu waan uummata akka paabliikitti uummata keennaaf ifa godhuu qabnu abdiillee nagartee yaada qabu dubbatee uummanni oromoo illee yaada isaaf qabu ibsatee haala saniin waan asirra godhuu qabnu goone duute immoo gara gruuppitti warra hafee waliin waan irra geenye guyyaa gargaarsa kana itti jalqabnuu fi akkamitti jalqabnaa kan jedhu bilcheessinee achirratti yoo asirra deebine akkamii jedha ilullee ni dhufa yaada irra kennata zizoollee ni dhufa ammaaf kanuma mee maal jettanis mee warri koomentii jala jirtan kun namni ilmoo argachuu feetan ilma keessan jaalatan lakkoofsa tokko barreessa koomentii barreessa koomentii biraa dhiisisi warri al jala jirtan kun warri ilmoo argachuu feetan warri ilma keessan jaalatan lakkoofsa tokko barreessa lakkoofsa tokko barreessa warri ilma keessan jaalatan ilma keessan warri jaalatan lakkoofsa tokko barreessa ilma keessan warri jaalatan lakkoofsa tokko barreessa Okay. Warri lakkoofsa eshi ilma qabaadha qabaachuullee baadha ilmoon maal akka ta'e warri beeyta lakkoofsa tokko barreessa. Okay. Rakkoon abdiin keessaa natti hime keessaa akka jirutti ta'e koomentii barreessuun dura waan tokko isin agarsiisuu barbaada jala keenya wallaala yeroo tokko tokko waa barreessina waan barreessinutti jazaan nu deebi'u mala rabbiin ofirratti sodaachuun bareeda. Amma suurallee waan madaa nama adaba yeroo baay'ee amma fakkeenyaaf rakkoon akkuma jirutti ta'ee waan abdii waan kana gochuuf akka sappiraayizii sitti kakaase keessa osoo afaan hin dubbanne tokko suurama isin garsiisa abdiillee isin haasofsiisa amma kuni naayifi ka argaa jirtan kun fuula isaa argitanii ka argaa jirtan kun kuni naayifi onno wayna adaba gaayis kuni fuula naayifi fuula naayifi amma ka argaa jirtan kuni mucaan isaa duraan maal akka ture hundi keessanuu dhiifama ziizol harkistu thank you dhiifama okay qoy kaameraa balleessana adabuun mala balleessana koomentii jalatti hin qoosina anama akkaawuntii na adabaa fi malee isin agarsiisa waa hunda kun amma fuula naayifi naayifiin guyyaa lama tahi dura suuraa isaa hin qabdanii kuni suuraa kaleessati yeroo inni akka carraa irribaa ka'u abdiin irribaa ka'u afoo eessan cufata bannaa taachi tiktook hin adaba warra koomentii jalatti soba midhaamin jettaniif abdii maaluma akkanaan si ga'ee rabbii jedhii maaliif waan akkanaa gootaa jennaani yeroo waan irribaa ka'u mucayyoon guddisa bira kennadhee naayifi ka hin dhukkubanan jette gizee aan dhaqu mucaa fuula akka jiru madaa shifiina wayitutti ba'ee haakima geessu sumii tokko harkaan qabu mucaa kiyya osoo waan argu waan yaalaa mana yaalatiin geessu dhabeen harkatti dhukkubsatee duurra of ajjeesuu na ooye jedhe filadhee naan jedhe nama fakkina waan abdiirraa dhagaye keessaa tokko kana jechuudha isinii galee namni waan fere yoo ta'e lubbuu ofii irratti piraankiin godhu isinii galee ilmoo qabdan ganaan dhaluuf deemtan obboleessa qabdan obboleettii qabdan pilis hin qoosinaa jechuu dhumaa fe'an warri koomentii kun hin qoosinaa namni akkan taanetti wal hubatee rabbillee walitti dhufa abdii jibbuu dandeetta yoo fe'ate ajjeesuuf barbaaduu dandeetta laakiin wanni inni kana godhe rakkina wallaalee miti rakkachuu tana dura dhabee miti ilmoon isaa rakkatee waan ittiin ilmoo isaa rakkoo baasu waan dhabeefi tokkoof irratti jechuun isin galee pilis dhiisaa waan keessan beekne irraan haasa'inaa an koomenti illee cuuf isiniif rabbii walitti dhufa waan ta'eef isin galee yoo sammuu qabaattan bakka ragaa isin garsiiseera isin galee waan kana uumta waan kanaaf godhee isin galee soo gaarii miti
gaarii miti jechuu dhumaa fi zizo welkam igale Ya, dua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akka evidensiitti waalaikum salaam. Wanni afii waan kanaaf kakaase evidensiitti wanni ani irraa arge tokko kana jechuu. Kaan yoo barbaachisa ta'e kun illee as keessa jira. Gaafachuu dandeenya. Fayyeera ariyyuumaarri haa qabaatu malee wanni biraa wanni akka evidensiitti an akka asliitti irraa arge kana. Waan waa tokko godhuu fi dandeettu gargaari dadhabdu dhiisi. Koomentii badaa barreessin. Ni dabra rakkoon. Sigale gaarii miti jechuu dhumaafi. Waalaikum salaam Ziizo. Imoojii boo'ichaa illee hin katabina. Imoojii boo'ichaa tiktookii kiyya uumaan godhu walumaan arrabsinaa koomentii hedduu waan hin taane barreessina malee. Yoo feetan sagalee yoo isin jiraate rekoordii qaba booya rakkoon qabu ana jalatti. Okay. Ziizo obboleessa keenna abdii finnee dhufne namni keenna akkuma waliin beeynu yeroo waa gala miira keessa galaa eegatii wal dagata homasanii fi amma abdillee qaaman ummanni hedduu waan miidiyaa irratti beekuuf innillee waan miidiyaa irratti tarkaanfii kana fudhateef affeeruuf dirqamne isin akka warra kaleessa yeroo sanitti dhuftaniititti maalirra jirtanii gurupiin keessa wal ijaarra warri jettan maalirra geettan maalirra jirtan. Akkam jirtan fayyaa keessanii. Nuti kalee dubbanne dhimmichi yeroo sanitti wanti raawwatan wanti ta'e dubbicha fudhannee hin qarqaarra jennee kaane sirriidhaa dhugaadhaa. Garuu wanti beekamuu qabu dhimmicha yoo fudhatanii haadhuma fuudhi haadhuma dhalii haadhuma fuudhi haadhuma rima haadhuma ilme dhaliin jedhani siigalee nama garagaraa kanaafuu nuti kaleessa nama muraasan oma kanarra bullee mari'achaa turre hin callifne ganama kanallee hin mari'anne duuba marii sanirra jirraatti qarqaarsa irratti rakkoon qabnu ammallee mucaan kaleessa yaasin inni onni jenneelleen keessaan hin dubbifne. Amma mallaqnummaan sunuu kan mallaqaa dhiban qabu Oromoon hin qarqaara. Namoonni nuti garee keessatti illee galchaa jiru namoota qarqaaruu danda'anii hin jira namoota hedduu asii hin qabna. Kanaafuu namni hin qarqaara. Amma hin bararuume. Amma hin bararu. Dubbiin tun dubbii jarjaraa yoo taate beektaa gaarii hin taatu dubbii jarjaraa osoo hin ta'in waqta wiikiindii kana garagara deema laawundarii deema shaappiinkii garagaraa godhataa namni waliin argu sii galee guyyaa wanni kana sandee kana. Kanaafuu akkam goona waan jedhullee lafa kaahannee murtiitti taruufillee namoota dubbisuu qabnu dubbisnee jirra. Gareellee ijaarraa jirra nama dabalachaa jirra. Namoonni nu dabalu nama as jiru qofaa miti nama gara garaatti ka dabalamaa jiru. Kanaafuu waan kana eegaa hin qarqaarra jenne takka haalli ispoonsaritti argamu in argaa qofa osoo hin ta'in sii galee mi'as laati waan takka in argaa osoo hin ta'in haalli itti argamu akkam jennee odeeffannee amma yeroo sanii 2008 jedhee asiin dubbate malee achi as odeeffannoo nu fudhannee jaalalloolleen kun jira odeeffannoo nu argan 2015 jedhanii 2018 jedha kuuwwan sii galee. Kanaafuu informeeshiin illee sanillee guuraa jirra waa'ee mallaqaallee ittiin jarjarre garuu wanni yookaan isan ispoonsara harkaa qabdanii Abdii Muktaar ka amma bararuu taate birrii 2008 anuu uummataan kiyya baankii liqeeffadhee hin ergaaf dogoore rakkoo hin qabu garuu wanni haala mijatee karaa haa qabatuuti. Karaa qabatee gaa deemuun duubatti wanni qarqaarsa haga dandeenyu walitti buufne. Hawaasa kanatti wanni jennee hawaasi kun waan nama guddaallee barbaachisuu miti. Namni North America jiru kun namoota muraasa dubbisnee mijeefaa haroofaa xaliileefaa namoota muraasa dubbifnee 200-250 nuti walitti qabnee erguu dandeenya. Garuu wanti ta'uu qabu wanni maraa tasgabbiiniif haala mijeessinee akkasitti deemuu qabna malee amma ajandaa kana waddubbii kana kalee dhageenye har'a amma mallaqa yoo argine asli siin jenne maal godhuu dandeettani sana. Noo maallaqaa fi amma hidha maaltu jira beektaa wanni nu jechuu barbaanne tokkoffaa oma kana iyyuu akka hin dagatamne itti dhimmamame akka itti yaadamu yoo danda'ame
namoota muraasa dhugaadha 18 kudhanillee walma bira I think ijoolleen hiriyoota kennaa kanarra 18 deemanii kudhanillee hin jira namni warra waa beeka ispoonsar yoo danda'ame bilaashe bilaashitti illee homa danda'amu kun yoo namni rabbi nama laaffise namni tokkoof namaa qabe jechuu sii gale garuu homa kana yoo namni uf qabe amma fakkeenyaaf birriin 18 haa ta'u 10 haa ta'u birrii kana keessaa mootummaan doolaara yoo dogogoruu baadhe doolaara 250 500 qofa murata kun hin deebi'aayyu tamallaash nu mihonu baatiin tamallaash ta'aayyu bar tamallaashi dha bar waan kana namni akka liqiititti illee qabsiisee fi waan gilee ni dhaqe suuta suutan gaafa ni dhaqe deebi'uudhayyu sii gale kanaafi dilasii miti jechuu yoo itti yaadame yaannummaan kun akkamii wayi lafatti hafaa maalirra jirtanii itti yaaddamaa jira sanbiraan immootu ammallee abbaan rabbiin laaffisee fi mucaan kun abbaa ilmooti au dalagaa hin qabu ilmoon kophaa guddisaa jira jalallee dhukkubsataa jira profaayilii suuraa isin agarsiisee ture homa kana kanallee xiqqashu abbaan rabbi laaffisee dolaaruma 50,000 yoo agasillee waan aannanii darbeef illee homa jedhu kaa rakkoon beeki rakkotu lubbuu fitatti nama murteessa rakkoon bakkan taane nama dhaab dibee taasiso kennisa dhugaa rabbiyan amma hiriyyaa kiyyaaf waan akkanaa jedhe himachuu akka ufii kiyyaatitti saalfadha hin qaanfadha iyyuu maalif rakkoon bakkan taane nama dhaabdi wallaahi isini galee kanaaf rakkoo amma mucaan kun dhugaa rakkoo hamaa keessa jira wallaahi wallaahi hanka kadhee isinitti hima isini galee abbaan fedhe haa qoosu iyyuu abbaan fedhe waan fedhe haa jedhu iyyuu namni lubbuu fi qofaanuu yoo waan nyaatee bulu hin qabne yoo beelee sa'a tokko waan sa'aatii ganama faxara shawwadee qadaa faxara hiraata ittiin deebine miqii qodha yaa beekaa si gale inni kun ilmoo guddisaa kiraa manaa qabaa ilmoon kun ati dhabde hin beektu. Si galee akka yookaan yuutuubii dalagataa hin jiru akkuma keenya taaptaabii kanaa iyyuu hin jiru dalagaa hin qabu haadha manaatiin akka duraanii waliigaltee qabaatanii dalayidee ittiin fiddu biyya kanatti biyya baqaa kanatti takki ijaartii dalagee itti fidaa takki humaa achi achi jettee ittiin of dabbarta takki fira alaa qabaattee firri si gargaara ka kanarraa hafeeni dalagaan dhiiraa dalagaa hin jiru iyyuu kana keessaa biyya kanatti yoo ijaartii qabaanne yoo alaa fira hin qabaanne yoo waliigala onlaayinii kanarra yuutuubii kanarrallee haa taatu. Tiktookii kana dallee haa taatu daalarra gangarattee waa gabii wayii haa xiqqaattu argachuu hin dandeenye ciifteetu duuta malee biyya kanatti akkuma biyyoota biraa Sumaalee Yaman kadhattee namni bishaan sii kennu hin jiru wallaahi sii galee waan kanatti abdiin asirraggicee minagiraachuu qaqqabee isinitti wanni himu rakkoo keessa jira as keessaa baasuu dhabuun dhimma keessan sinii galee namni halkan tokko waan nyaatee bulu guddaadha. Waan kana kanarratti osoo itti yaadame. Gaariidha. Mee daqiiqaa takka jala jara keenya. Daqiiqaa takka waan gaariidha. Galatooma ulfaadha. Amma mee waan akkana haa goonu. Dhimmi ispoosaraa yeroo fudhata xiqqo. Amma gargaarsa isaa kana bifa lamaan haa goonu. Bifa tokko akka emerjensitti. Hatattamaan gurbaallee warraa dhukkubaa jiruuf haala inni keessa jiru kana. Uummata Oromoo paabliikii kana hubachiifnee akkuma hubachiisaa jirru kanatti kaashaappii qopheessinee namni rabbi laaffiseef gargaarsa hatattamaa ka lubbuu isaa kana baraaruu danda'u ilmootanallee mana yaalaa ittiin geeffachuu danda'u haala mijjeessinee gargaaruu itti fufuu. Kanammoo ispoosaraa keessan keessoodhaan wal taane isinillee asirii abdeetii agartee walii kennaa waan irra geenye. Akkasitti haala saniin odeeffannoo Yaasin gurbaa kanadaa jiru haala ispoosara kan itti agartee argachuu danda'anis gargaarsa kanammoo akka itti walitti qabuu dandeenyu namoota irraa walitti qabuu dandeenyu nu gargaaruu danda'an akkuma gurbii keessatti idaanee jirru kanatti guyyaa godhannee haala saniin irra jabeessinee nuti keessan dalayne. Kaanammoo paabliikii kanarratti namuu kaashaappii qopheessinee hatattamaan gargaarsa haa goonuuf jedha gabaabsiti ulfaadha. Inni biraa sirriidha. Haganni waan ispoonsarri kun ta'uu fi innillee jiraatu qaba ilmillee jiraatu qaba dhugaadha. Biyya sanitti bari waan beeku qabdan uummata keenya biyya sanitti Abdii Muktar qofaa miti kan rakkate akkasitti beekaa Abdii Muktar itti hammaatteeti. Siinii galaa itti hammaatteeti.
لبو ساتي أول إلما ساتي أول إرتاتيتي كان بيكا إن إبراهيم مو أبان كاركارو بربادن كاركارا أبان إن كاركار أسجل ديمتاني بليس أفان إن بنينا بكا يو واقو روفي دن ديتن غدا في يون دن دين دعاي غدا وفي يو كان إمو هندوني أتي مالي هندوني أكنا يتن دابا إن قوسنا نمني لبو فيتين إن قوس نفسي فيتين إن قوس baka wanni fede wan fede ha umma mo wan fede ha tauti namni karkaru barbadan karkara kain karkaru yattan isan ingal tuti duge mo dugu bate du emo du bate ke sabaha imma ke sanimit kuni agenda ke sanimit kana fu gara gara yada kiyati o debi o akuma jalallo nje de sanitti ilut bilbila nu jala khasu ti de irra fana fakkata kasen kasen dufa indufa kasen okay kasen kashapin ko pesina namni north america ke jiru ka shapi kan ratti amuma tawaye sponsor adi sa yero fudata sun amma yo argame ammatti wonni ta unjiru ti garu amma aye ne amma akara go ha tayan gud ibnu o dollar mo kuma ta kala male argine fi me worri amma ka shapi zizo ilu ke sa wor ka shapi qabdan abba rabbi la fe dollar shanta man de bayo wonti darbine fo ta kanu nda da jalallo ka shapi kan kai mata sai ya da ga ta fax ran ka falle gana on guru ke okay ka shapi ki ne gallare bilbil بلبل اوكي بلبل اسمعتي ميوتي قد بلبل اوكي وركو وانت يا تمني هايو فان دبدا هد ادو غل توما عزيزو كسوما وبليجن كي جور ري امو كان يا ده كان دبچا ترتن هدو الفادتي دوغا ربتي وان هدو لو قد زي وان دون رفچي زكيسا وانت تاتن كليس تايسون دوغا تنمي علم توكچق ابو بيرا demo barbaadu enu tayejechu garu gafara kon akumaref tanazidu no buleski yabanu humna ul sitti dabarte murti kana ifka tayejechu kana kasitu badda woronni amantal takarefas jala demti sabontu jimaati sadaqatu sadaqa kadachu raf amma kana walik abdaniyetti commenti ni amma sadaqa irrakkanne warri warri rakkatittu innama rakkatittu agartee rakkoo beekuttu waa dubbataa jechuudha ati dhugaadha waan hin rakkatiniif kan haasofta jechuu barbaadeetiini gabaabumatti wanni amma jiru nuti waan dandeenyu gurbaa kana ammatti kara dandame hundaan waan inni amma ittiin jiraachuu danda'uu fi mucaa kana keessattuu ittiin hakkamachuu danda'u san qofaa miti lubbuu isaatiif iyyuu haalli kaleessa ittiin mana yaalaa ittiin agartee namni gaafa dhaqee jedhu hamaadha jechuudha kanaanuu gargaarsa barbaachisa gargaarsa gara danda'ameen hundi kennaa bira haa dhaabbannu isinii jechuu barbaada ilmaan oromoodha dirqama jechuudha dirqamattu gizee tokko tokko lubbuu dandeenye tanaaf dhabamsiisi godha waan ta'eef jechuudha san akkasitti haa hubannuuti mucaa kana bira haa dhaabbannuuti ilmi inni harkaa qabu kun dhugaadha akka ilma kiyyaati ilmi kiyya fakkeenya guyyaa tokko yoo inni nyaata malee yookaan agartee dhukkubsatee dhukkuba inni dhukkubsan irratti yoo ani agartee bira dhaabbachuu baadhe anuu borga nama saniif godhuu hin danda'a jechuudha shakkiin qabu qaba maaliif azoo an argu humnaan gargaaruu dhibaadhee rakkoo keessatti jechuudha nama itti dhabee yoo jedhe if balleessuu danda'a jechuudha eenyu jechuudha isa kana ta'eef kan akkasi taa'uu hubannuuti waan dandeenyu nama kana bira haa dhaabbannuuti obboleeyyan kiyya innilleen haa jajjabaatu sabni kunis siif jira namni kuma tokko kuma lamaaf wayii kan ammas irra jiru kun hunduu akka sabatti nama si jaalatuu fi nama akkati waan ta'ani barbaadu keessaa tokko keessattuu ziizoo akkasuma jaalalloo obboleeyyan keenya kakaleessa irraa kaatanii waan kana gara ispoosaraatii fi wantoota adda addaatiin fiffiigaa turtan yaasiniin dabalatee hedduu ulfaadha isiniin jechuu barbaada waan dandeenyu wal bira haa dhaabbannuuti sunillee kan ammaan kana waa'ee ispoosaraa sanillee irratti hojjetamu garuu ammoo dursee ammoo nama gartee rakkoo ammarra jiru kana yoo dura kanaan bira darbe
تانس جولن داوان تيف وان كان رات نمو وان دن دي تنين بغتنا دا ريف تنمو كولا ما تري واي غر غرجا سن كانن اما دورنا مي كتبو اي غلي هاگ دن دامين نما كانا ور بلبل سا كبدن تان غر كيسه تني سان الغور بدن والكنما تي كست هاگ غر روسين جلال فدا كانو يچو مبر بدا انغلتو ما رو بار بار دليل كرا انبوكسيتين واساب اذا دل كوز اذا مسنجرين ازمان انبوك في تيك تاك تين دو بيسو دنتو يس جالالو ريسا كوتو جالالو